Har'a dubartii qofaafin dhaamsa dhaama. Wanniin dhaamu waa 80n jee niin heddummeessisa. Waa 80n jee kanarraati hankuma tokko yoo itti dalaydeewu hedduudha si fayyada obboleettii islaamaa. Bultii hoggaa seente jechuu. Kanarraa mee niin gaggabaabsaa gaggabaabseetiin oofa jechuu. Tanaaf maaliif Jaarsaa fi jaartii hoggaa siin ja'an, haadha manaatii fi abbaa manaa hoggaa ja'an, dorgommiin isaanii kara jannataati. Warri Rabbi sodaatu. Warra Rabbi sodaatu Rabbi isin haa godhu, warra Rabbi sodaatullee Rabbi walitti haa fidu. Wal afdalu minhum 'indallaah. Rabbi biratti eenyuun sadarkaa irra qabaa warra wal dorgomu sani. Silaa akkana ta'uu qabdi boo bultiin. Bultiin silaa silaa akkana taate waa gaariidha. Jaarsinis isii isiirra gartee gara Rabbii dhiyaachuudhaaf yaalii godhuu. Isiinis akkas osoo taate yaa Allah silaa akkana wal dorgomanii dubbiin numa gaariidha jenne. Maaliif ashadduhumaa hirsan wanni bololuun inninis jannata Rabbii barbaada. Dhiiroo maaliif? Isiin jannata Rabbii barbaaddi. Dhiiroo maaliif? Aboo Rabbi walitti haa fidu warra kana. Maaliif jennaan alaa ikraamil aakhar isiin inninis isii kabajuuni jannata barbaada. Khayrii hunda dalaguu keessatti jaartii tolatti oolee waan isiin feetu godhuuf jannata Rabbi irraa barbaada. Isiinis jaarsa isii kana tolatti ooltee waan inni fedhu hunda godhuuf jannata Rabbiitii fi jaalala Rabbii barbaaddi. Aboo warra akkanaa Rabbi walitti haa fidu. Wa is'aadii akthar isa caalaa isiin isa gammachiisuu isii caalaa inni isii gammachiisu akkana wal dorgoma warri Rabbi beeku. Warra Rabbi beeku san Rabbi isin haa godhu. Akka jara lamaa walit dhufee gaaf tokko akki jetteen booboo jetteen eey jennaan naafeetiis bar warra jannataati jetteen hay akkami beeytee jeen nuti hundinuu gartee addunyumarra jirra ee gartee jannata seenuu maaliin beeytee ilmiif waan fagoodha maaliin beeytee jeen jaarsa jaarti bar hojii tattaa'u jiranii. Akka warra jannataa taane maaltu si beeysise? jee gaafate. Jennaan na dhagayi jetteen. Anaa bereedduu bishaan fakkaattu tan arkatteeti Rabbiif galata galchite. Sii fokkotaa kana arkadheetiin sabbare. Ka galata galchee fi ka obsees warra jannataati jetteeni je. Sii galtee? Hayyee wannin barbaade amriin jaarsaa jaartii hoo tolte. Yaa salaam aboo Rabbi isinii haa qajeelchu. Bultiin yoo namaa qaceelte wanni akkas gammachuu hin jiru. Yoo jaartiinis jaarsumaan gammachiise jettee fiigaa oolte, inniniis jaartii tiyyaan gammachiise jee yoo fiige, yaa subhaanallah isiin ni faarsiti inni ni faarsa, yaa subhaanallah aboo Rabbi warra akkasii isin haa godhu. Haaya dubartiifiin dhaamsa dhaamuu deema, gargaarsa Rabbiitiin dhaamsiin an sii dhaamu kun obboleettii tiyya si fayyada jeetiin yaada. Iznii Rabbiitiin. Xayyib. Tokko tokkoffaan obboleettii kiyya wanni beekuu qabdu bi'anna sirri sa'aadatihaa gammachuun gartee dubartiin tun eeysa gammachuun isii ka jirtu fi duniyaaha addunyaa isiitii fi wa ukhraa aakhiraa isii keeysa gammachuun dubartiidhaa tun bakka sadii keeysa jirti gammachuu arkachuu yoo feete dubartiin sadeen kana naa qabadhu gammachuun feetu dubartii islaamaa Addunya gammachuu ni feeta moo aakhirattis gammachuu biyya lamaani gammachuu yoo feete waa sadeen kana keeysaa arkatta. Tokko taqwaahaa li rabbihaa. Rabbii kee sodaadhu. Wallaahi yoo sodaa Rabbii qabaatte nuti Rabbii sodaa dhiifnee osoo hin taane sodaa Rabbii yoo qabaachuu jechuudha. Sodaa Rabbii qabaachuu takka qabadhu. Yoo sodaa Rabbii qabaatte addunyan milkooyta aakhiran milkooyta takka uma je'ati. Wa xaa'atihaa li zawjihaa. Qaalii abbaa mana keetii godhu. 2 qabadhu garte. Wa hirsihaa alaa is'aadi jaarsa kee gammachiisuu bololi. Jannata arkatta. Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam akki je'e asirratti hadiisa rasuulaa tokkoon sii hima. Idaa sallatil mar'atu khamsahaa dubartiin hoggaanii fi salaata shanan isii yeroo irra tiifattee salaatte. Hayyee hayyee. Wa saamat shahrahaa baatii ramadaanaa hoggaa soommante hayyee wa hassanat farjahaa zinaa godhuu dhabdee farjii isii hoggaa tiiyfatte wa axaa'at ba'lahaa qaalii abbaa mana isii jaarsa isii hoggaa goote hulaa jannataatirraa ta feeteen seeni jedhaniin hanqasumaa qabadhu gaa obboleettii dalagaan biraatiis numa osoo qabduu hanqana yoo qabaatte qaalii jaarsaa dubbiin jabduudha laaftuu seetee jaarsan arrabsuu fi boksiin tumu irraa if eegi obboleettii tiyya xayyib 2 waa saddeettamman irraa takka dubbadhe. Takka lammaffaa seene. Tuciinu zawjahaa alaa xaa'atillaah. Jaarsa kee qaalii Rabbii godhuu irratti isaaf gargaari. Watadkiiru bilmuhaafadati ala salaati fi waqtihaa. Salaata yeroo irratti tiifachuu irratti jaarsa kee yaadachiisi. Walbu'du min kasbil haraam. Haraam nu nyaachisin jiitii jaarsa kee ibsiif itti himi jechuu. Sadaffaan shaakira galata galchi jaarsa kee lizawjiha. Kuni shaakirata lizawjik jechuu bar dubbiin. Jaarsa keetiin shukran jiin namaan hin jettu bar dubartiin. Ka waa hunda fideefii godheefii saniis godhee achiis godhu galatan harkatu. Akkas hin ta'in shukran jiin galatoonfadhu jaarsa kee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man lam yashkuri naas lam yashkurillah. Namni Rabbiif namaaf galata hin galchine Rabbiif illee galata hin galchu. Sadaffaan jaarsa kee galatoonfadhu. Hoggaa inni waa sii fide awoo kana moo dhahi jalaa dirqama isaatiif fide hoggaa waa fide shukran jiin namni kas fedha. Dhageessee hoggaa waa sii fidaniis waa sii godhan haa ta'u. Haaya afraffaa na jala deem waa 80 sii himu jira. Siifin gaggabaabsa. Afraffaan obboleettii tiyya saabiratummaa jaarsa keetii hojii obsi. Bultii yoo obsan malee hin taatu. Warra gartee bilbilaan habiibtii ijoo kana dhugaan seen. Kana kan dubartii bultii harka balleesse. Warri dubartii bultii isaanii balleesse warra alaa kana. Ka jaarsa qabdu jaarsa jalatti hin dhiisan. Hanqa jalaa gabbaatu na eeggatan. Si galtee firraa hiikiiti kana naas sii jira jaan. Hirriibaas tokkoffaadhaani. Waa hundaani tokkoffaadha jaan. Warra kanaa kana dubbii balleesse. Obboleettii tiyya obsi. Jaarsa keeti irratti obsi. Inni amala hin qabu. Ka amala qabu ana. Waa hundaan sii godha jaa. Jaarsi kee si jaalataa sitti aara. Sii wajjin wal loltan. Ka alaa immoo gana harka si naqachuu deema. Goolii si naquu deema. Beektee gool duggaa jee booda inni sirraa dalaguu ta'a. Inni amma sitti hin aaru. Warra alaa kana maasiyaadha. Dallansuu Rabbii jirta. Inumaa Rabbiin si dallanaa jira. Osoo jaarsa qabduu ka biraa janajjanta. Yaa subhaanallah. Kana balleessi boodalaa bultii wallaalchise. Qabachuu didde. Obsi obboleettii Islaamaa. Jaarsi ka horofa irraa tolfatan hin jiru. Hundinuu dhiirti takkuma. Jabeeffadhu kanuma si fuudhe san. Kanuma nikaa si godhate san sanuma qabadhu obboleettii tiyya. Saabiratummaa isaa wajji obsi. Miskiinummaa haa ta'u haala inni irra jiru hunda irrattuu. Si galtee hunda irrattuu obsi. Waa hunda irrattuu jechuun. Obsi. Jazaa Rabbi irra harkatta. Raadiya jaaladhu. Bimaa qasama Allahu lah. Waan Rabbii sii qoode jaalachuu qabdi. Waan Rabbi sii qoode jaaladhu. Illaa hoggaafuu heerumte. Ka jaarsa keetii irra bareedu meeqaa jira. Sallaaltee waaw jettee alatti hin fiigin. Ka jaarsa keetii irra haasawaa beekuu jira. Ka jaarsa keetii irra hayyummaa qabuu jira. Ka qabeenya qabuu jira. Ka doktorummaa qabuu jira. Kan ati dur hin arkin har'a si mul'ata. Dhufee haleen habiibtii hoggaanni siin jee waan san fudhattee kana aboo kana dhamaa jetti bara hoggaas garagalte. Aboo kun eega rafuudhaat jaalalaa hin beeku. Haalaa kanaa jaalala beeka mee dhaaphoo kana kochiiseetiin kana seenan jiin ni'imaa Rabbiiti shakkari Rabbiif kanuma sii dhufe kana iyyatee ichuma irra deebisi. Ganda keessa hin fiigin. Haalaa kijibaa kana til bilbila jalaan kaasin. Kana sheyxaanaaf sheyxaana sheyxaana gartee itti cufi. Sii galtee obsi obboleettii tiyya waan Rabbi sii qoode kee kanumaa jabeeffadhu. Miskiina ta'uus fokkotuus duraanuu jaalattee itti seente. Waan inni qabu sanumaa jabeeffadhu. Takka shani isa jira afuri. Shanaffaa hariisatun alaa ziyaadati thaqaafatihaa. Ifiis guddisi. Barnoota waa baradhu. Hayyummaa baradhu. Akka jaarsaa wajji mana keessa horofa dibattee hin taa'in. Akka jaarsaa wajji itti deeman baradhu. Mana keessatti akka jaarsatti khaddaman akka gartee saqaafaa teetis guddisi wayis baradhu jechuu. Sammuu tee jijjiiri. Ifiis jijjiiri. Bakka takka hin taa'in jechuu. Jijjiirama fidadhu. Waa baradhu jechuu. Si galtee wahis baradhu. Wamaa yurf wamaa yuraqqiqu qalbahaa waan qalbii tee sii laaffisu ta iimaana sii fidu bimaa yu'iinu alaa husni tarbiyatihaa li awlaadihaa waan ilmaan kee guddisuu irra si gargaaru wa yuqarribuhaa min jannati rabbihaa waan jannata Rabbiitti si dhiyeessu baradhu. Si galtee waan kana baradhu akka itti ilmaan kee guddifattu akka itti jannata Rabbii hirkattu akka itti jaalala Rabbii hirkattu akka itti gartee jaalala jaarsa keetii hirkattu baradhu bakka takka hin taa'in. Jaha tuqassir basaraa iyyatee gad deebisi. Kanuma garte hunda waaw aboo silaan dur kana heerume ah way hinjiin hoggaa mana irraa baate hunda hoggaa tokko garte hunda ah Awoo kana eessumaa rabbi na qabee bor. Boo silaa ka heeruman kana turee bar. Ah hin jiin. Sirrii miti wanti sun. Iyyatee gaddeeffadhu. Si galtee wataghuddu basaara idaa kharajat min almanzil. Hoggaa mana irraa gabbaate deebisi iyyatee gad. Iyyatee lafa gaqqabi. Kanuma deemu hunda bareedaa hunda hoggaa garte ah awoo silaan kana heerume. Awoo kana waan fedhetti kanneetiin jalaa bahee kana heeruma jettee kana umriin isaatuu deemte gariin akkana jetti bara. Kana umriin isaatu kuttee jirti kun amata meeqa naa wajji taa'amti hayyee kanaan kana naa wayyaadha wii haalatti agartu san saafu kara feesbuukaatiin hin agartuure suuraa isaa akkas hin ta'in obboleettii islaamaa iyyatee gad deebisi jaaffaan ijjitee manatti haa gad deebitu jaarsa keeti irra deebisi kasii wajji rafu kas taphachiisu waa hunda sii godhu isuma ganda keessa hin fiigin iyyatee gad deebisi torba tahuthu jaarsa kee kaasi alaa silati waalidayhi wa rahimih akka haadha abbaa tolatti oolu godhi jaarsi kee akka rahima isaa maxxanfatu godhi wa takriimihim akka isaan kabaju godhi idaa zaaruu hoggaa gartee isaan ziyaaraa godhan hoggaanii fi gartee isaan ziyaaraa dhufan akka jaarsi keetii isaan kabaju atiis jaarsa haadha fira haadha gartee haadha abbaa jaarsa keetii hoggaa dhufan kabaji wa tasbir alaa adaahum dhibdee isaanii irratti waan miidhaa isaanii irratti obsi hoggaa dhufan afaan waan taane dubbachuun isaaniin oolamu obsi obboleettii tiyya. Haati isaa afaan hoggaa dhufte waa dudubbachuu jira abbaa isaa waa dudubbata yeroo warri isaanii kun waa dudubbate obsi waan ati hin dandeenye faa dubbachuun mala ajiriin harkatta sawaaba rabbi irraa harkatta warri keessan na cinqe hin jiin haadha tee maarree na goote ani harkaa isii hin danda'u haadhaa fi ilmoo adda hin baasin dhageessee waan hin siin jedhu haadhaa fi ilmoo adda hin baasin ammana kana sii wajjin jiraadhu yoo haadha tee tana dhiifte malee yoo abbaa kee dhiifte malee hin jiin keessaafuu abbaan yoo mana namaa wajji gale dubbii guddata abbaan isaatiis haatinis ni mala illaa nama gurguddaadha obsi obboleettii obboleettii islaamaa saddeeti obboleettii islaamaa saddeettaffaan saadiqa fi kulli ahwaalihaa nama dhugaa dubbatu ta'e yeroo hundaa'u hin kijibin cubbuun hin deemin nama dhugaa malee hin dubbanne ta'e sagali aniiqatun fi malaabisihaa uffanni kee sirraa haa deemu uffata hin taaneen uffatin mana hirribaa keessatti fi ghurfati noom wa idaa xalabahaa lishaani keessaafuu hoggaa jaarsi sirraa barbaade mana hirriibaa hoggaa seente uffata qaama si maxxanu ka jaarsi kee fedhu uffadhu if dibdee hin deemin huccuu mana nyaataatiin jaarsa jala hin deemin nyaata gootee kan shunkurtaan sirraa ajooytu yaani foolee achitti fudhattee jaarsa kee jala dhuftee hin seenin dhiqadhu huccuu ofirraa jijjiiri si galtee uffata kee eeggadhu waan inni fedhu uffadhu mana keessatti mana hirriibaa keessattis obboleettii islaamaa jaarsa kee duratti gariin hoggaa ala deemtu aruuza hoggaa deemtu hoggaa bakka takka deemtu ifirraa dalaydee deemti jaarsa bira dibamtee teessi maa jaarsi narra fuudhetti duwwaas deebitee maa jaarsi kiyya narra fuudhaa jetti jaarsi kee ati sii bareedina dhiisi yeroo osoo hanqa duran heerumne namni isii irra waa firra guuru hin jiru eega takka heerumteef quban qabdu siitu jaarsaa labbaasu jira akkas hin ta'in obboleettii islaamaa mana hirriibaa keessatti uffata sirraa deemu uffadhu uffanni gariin ka qaama keetii wajji deemu jira laaliitii uffadhu jaarsa kee biratti dhiira biraa biratti uffadhu hin jenneen abbaa mana keetii biratti tayyib kurnaffaan laxiifatun fi qawlihaa wa fi'laa jechi kee jecha laafaa haa ta'u hin arrabsin jaarsa kee jecha hamaan si afaan hin bahin hujiinis hujiin tee bareedduu haa taatu jechi kee jecha bareedaa haa ta'u hin feetu dhiirti waan nama arrabsu dhalaa nama arrabsitu namni fedhu hin jiru si galtee saliixatul lisaan firra eega namootu dhalaa arraba dheerattu hin ta'in ta arraba dheerattu ta nama arrabsitu nam tokko hin fedhu dhiirti tokko illee hin fedhu si galtee arraba kee tiifadhu jechi bareedaan si afaanii haa ba'u hujiin teetis hujii bareedduu haa taatu kudha takkaffaa mustaslimatu lizawjihaa harka kanni jaarsa keetitti fi ghurfati noomi mana hirribaa keessatti keessaafuu harkatti kanni hoggaa siin ja'an waydaa xalabaa hoggaanii fi gartee mana hirribaa keessa seente na wajji rafi akka inni hirribaa deemu ni beeytaami daboo fi guurtee rafin harka kanni rafi mana kee jirta qullaa jaarsi kee yoo si harke rakkoo maaltu jira ciisi qophaawi jala seeni jechu dubbiin si galtee waan inni fedhu harkatti kanni duran didin jettee sigaaliin goggodha yookaan na jibban jiin rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal jee dubartuma dubartii jaarsi hoggaa jaartii yaame itti si wajji rafuudhaaf itti dhufuu hoggaa didde Malaayikaan isii abaarti. Rabbiin isitti dallana. Hanga qaalii isaa gootu. Si galtee mana hirribaa keessatti jaarsa dura mannam kunna ganjiin. Jaarsa kee qattitaa koottu gaasiin jala dhaqi deemi. Wani dheessituuf hin jirtu ellaanuu si fuudhe. Gartee harkatti kanni jechuu dubbiin godhinii jechuu kiyya. Si galtee haaya 12ffaan tahtammu jidda linadaafati badaniyaa qaama kee qulqulleeffadhu. Qaama kee xurii firraa qulqulleessi. Sirritti qaama kee tiifadhu. Qulqulleessi qaama kee. Itti yaaddawi qaama kee qulqulleessutti. San booda hoo wafamiha afaan kee haa qulqullaa'u. Shunkurtaa faa nyaattee qullubbii nyaattee waan foolee afaanii qabaa see nyaattee jaarsa kee jalan seenin. Uffata kee qulqulleeffadhu. Qaama kee qulqulleeffadhu. Afaan kee suwaakkadhu. Waan sirraa ajaawaatti hin dhiyaatin. Fooleen sirraa hin dhagayamin. Waan qulqulluu sirraa harku jechuu jaarsi kee. Si galtee waan kana tiifadhu. Tayyib qaamaas qulqulleessi. Uffataas qulqulleeffadhu. Waa hundaa'uu booni jala seeni. Afaan keetiis ajaan sirraa hin dhagayamin jechuu obboleettii Islaamaa. 13 mubtasimatun daa'iman yeroo hunda fuulan guurin nama seequ ta'i. Yeroo hunda taseeytu ta'i. Maaliif marhatan khafiifata dhil. Khafiifata dhillii ta'i nama gartee thaqiilata dhillii jaaniin hin ta'in. Nama khafiifa ta'e nama taphatu bashaasha ta'e. Anuma gizee hunda fuula guuree hoggaanuma intarneetuma jala achumaaf achi deemu hin ta'in. Nama bashaasha ta'e nama na'aarre nama waa fudhatu ta'e ha obsa qabu jechuudha. Si galtee nama akkasii ta'e. Tayyib 14 14ffaan ta'allam baradhu anna miftaaha zawjihaa barachuu qabdi. Qulfiin jaarsaan banatan qalbii isaa jaarsa kee qulfiin isaan banattu qulfiin jaarsa kee ittiin banattu tan qalbii isaa onnee akkas jettu san ittiin banattu maal ta'uu baratta obboleettii Islaama kalimatan latiifa. Dhiira jaalala isaa harka deeffachuu yoo feete jechi gaariin si afaanii haa ba'u. Siin jaaladhaas ji'iin ibsiif jecha bareedaa dubbadhu. Qonnee isaa banachuu yoo feete. Onnee isaa cufuu yoo feete arrabsi. Akkas kabar namni akkas godha. Arrabni islaama shari'aa keessatti haraam nama arrabsuun dhoorkaadha. Illaa namni islaama nama arrabsu. Jaarsa kee qolfii isaa banachuu yoo feete sii banamuu isaa jechi gaariin si afaanii haa ba'u. Jechi gaariin hoggaa si afaanii ba'e wabtisaamatan raqiiqa seeqaa bareedaan seeqaa yaani seequu fi jecha gaarii dubbadhu fuula guuruu osoo hin taane. Takhruju hoggaa si afaa ilaa udhni jechi bareedaan hoggaanii fi kara gurra isaa dhufe san qulfii isaa onnee isaa banatte jechuudha. Dhaw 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 jette onneen isaa laala akkas dhawatte. Haa kanuma ja'u garata. Aboo bare sii dhabuu hin danda'u wii. Maali aboon hin jaaladha akkana gootee wallaale dhiiroo wayi na gootee wii warra akkas jedhu hin jiru amma. Dhiiroo maal na godhattee kaja'u jira bara. Aboo isaa barraan jaaladha jaa. Maali amala gaarii hin qabde. Ja namni akkana jaan bara Oromoon hoggaa jettu namni jaartii gaarii qabu gandarra hin deddeemuu jaan. Hoggaa inni alarraa dhufe waa hundi isaa jaayiza. Qof jettee cina teessi. Eessa ganda keessaa maal godharee deddeemee. Biraa maal ganda keessa deddeemee maal godha nama jaartiin itti hamtuutuutu ganda irra deddeema. Namni jaartiin hamtuu qabu aduun akka irraa dhiitu hin fedhu. Saliixa tollisaan hin ta'in obboleettii Islaamaa akkana ta'e jechuudha. Si galtee jechi gaariin si afaanii haa ba'u. Qulfii jaarsa keetii banadhu jecha gaariidhaan. Jaalala kanniif onnee isaa banadhu. Harka keetti deeffadhu jaarsa kee narra fuudhe meeqa qaba ifiif qabachuu wallaalti. Qabadhu jecha gaariidhaan. Si galtee haaya 15 obboleettii tiyya na dhagaye. Tahrus alan takuuna fi kulli laylatin aruusa. Halkan hunda aruusa ta'i kanarra bololeeti. Halkan hunda aruuza nama seenu ta'i. Akka nama aruuzaa jechuun. Arra dura heerumtee galgaluu akkas ta'uu qabdaati. Akkaan akkana siin jedhu ifin ifatiin galgaluu jaarsa kee akka aruuzaatitti jala seenuu qabda. Akka aruuzaa ta'uu qabda. Osoo hirriiba qofa hin taane akka nama arra heerumee tokko ta'uu qabda jechuudha. Namni arra heerume jaalala kanna. Si gartee akkas tahi. Haaya akkas tahi kanarra bololi jechuudha. Halkan hunda uffataanis jechaanis waa hundaanuu sirreeffadhu. Tayyib. 16 Sariihatu lizawjihaa jaartiin gaariin jaarsa keetii wajjiin dhugaatti dubbadhu. Waan jiru takka hin dhooysin sariihaa ta'e. Maaliif waan fiimaa tuhibbu wa takra waan jibbituu fi waan jaalattus haqa jiru waan si keessa jiru san itti dubbadhu jechuu. Hin dhodhooysin waa dhodhooysuun gaarii miti. Waan jiru takka if keessatti hin qabini dirree baasi itti himadhu jechuu. Fedhuu waan san ni jaalata fedhuu ni jibbata. Garuu saraahaa waan si keessa jiru waan san itti himadhu. Tayyib 17 wanni beekuu qabdu bi'annahu laa budda fil hayaati zawjiyya jiruu bultii bultii keessatti bultii jaarsaa jaartii tana keessatti laa budda hafiinsi hin jiru min attanaazuli ahyaanan osoo beekanii waa waliirra dabru tanaazula qabdu yaani osoo beeytuuti waan takka firraa dhiisuu waa hundi akka hin arkamne beekuu qabda an ba'di maa tuhibbu waan jaalattu garii waan jaalattu beekaa dhiiftee bira dabarta garii waan takka osoo jaalattuuti bultuma tee tanaaf jecha dhiiftee bira kutuu jira jechuu maaliif jaarsa kee kana ka jaalattu jecha min ajli zawjiha jaarsa siiti jecha waan garii silaa jaalattu dhiiftee bira kutu qabda osoo feetu waan inni godhuu hin dandeenye faa jira waan ati feetu tan inni fiduu hin dandeenye jira jaarsaa jecha waa bira kutu qabda jechuun maaliif min habiibi saadiq jaarsa sii ka dhugaan sii jaalatu kana yuhibbu maa yuhibbu waan jaarsi jaalatu jaalachuunis barbaachisaadha tayyib 18 wanni beekuu qabdu jaartiin haati manaa jechuudha bi'anna alhayaata zawjiyya bultiin isla jaarsaa jaartii tuni badlun khanniteeti wa akhd khannitee fudhatta khannitee fudhatta jechuudha laffaateeti waa hunda gootee akkasiis taatee harkatte jechuudha akkam jechuudha kana jechuun walaysat akhdun faqat fudhachuu qofa osoo hin taane khannitee fudhatta jaalalaas khanniteefiiti isarraayis jaalala fudhatta sii galtee Hoorkitee mana keessattis jaarsa kee kaddamtee akka si kaddamuus taata. Maal jechuudha kana jechuun hojjedhu hojjechiisi jechuu. Kanniitii fudhadhu jechuu. Teesseetuma nan jaalatu ii jechuun waa irraa eeggachuu miti. Atis jaalala kanniif. Hoggaa gabbaatee suuqa dheeyte wayis bitiif hadiyyaas akkuma isaatti jechuu. Kannii jechuun kannii fudhadhu jechuu. Isin lachuuti. Haaya. Xayyib. 19 deebina 19 tajannab lawma zawjiha jaarsa si gaaluu irraa fagaadhu fi amri dhii baalin amma wooman taane keessatti maa akkana taata maaliif akkas godhi maa ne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 n hin fagaadhu waan san irraa si galtee allawmu daa'im yeroo hunda ati kana goote ati kana jette gaafa kana akkana jette ati gaafa kana akkana goote fagaadhu waan akkasiitirraa wanni bultii balleessa waan akkanaati Wanni bultii balleessu lawm yeroo hunda waa si gaalu jechuudha. Ati maa akkas goota, ati akkas hin goone, waan hin gaafa kan si kanne kana goote, gaafa sana akkas goote, nenenenena. Si galtee wafii kullin hafwa yeroma silaa inni dogongore hundaa'u itti lafa kaate ati gaafa saniis akkasi, ati gaafa saniis akkas goote, ati gaafa saniis akkas dalayte irraa fagaadhu. Famin a'zami asbaabi dayqi sadr wanni qoma nama bal'isee jibbansa fida waan kana. Waan kana jechuun wanni fira walirraa baqachuu wanni fida. Gisee hunda hoggaa seente mataarra nama iyyaa ooluu. Akkana goote akkana goote waan hin gaafa kaan siin jeen goone waan sana akkas godhe irraa fagaadhu. Wanti tuni qomtisaa tuni bakka silaa si jaalatu jibbansumaatu dhufa walirraa dheessuu dhufa jechuudha. Diidamii beekuudha qabdi dubartiin bi'annahu laa yujadu zawjun kaamil jaarsi guutuun hin jiru. Ka waa hunda dhibbarraa dhibba qabu akka hin jirre beekuu qabdi. Abbaan manaa ka dhibbarraa dhibba waa hunda qabu hin jiru kaa. Wayoo harafarraa tolfattaa? Akka ifii feetutti bar hin fidattu. Si galtee? Ka waa hunda qabu hin jiru illa nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyii Rabbii malee sallallahu alaihi wasallam. Warra gartee Rabbiin isaan tiisee egaa kanneef malee jechuudha. Jaarsa dhibbarraa dhibba waa hunda qabuun harkadha hin jiin. Si galtee obboleettii tiyya. 21 21 Tuhaafizu alaa adkaarihaa oordiyaa ganamaa galgala zikrii ganamaa galgalaa irratti tiifadhu. Quraana qara'uus guddusi. Watajannaba sihirii fi karaa sihirii itti godhanii fi karaa sihirii fi waan sihirii namatti hin godhan irraa fagaadhu. Akka jaarsi kiyya dhalaa biraan laalleen dha godha jettee sihirii itti gootee bultii Rabbiinis wal dhabdee jaarsa keetis hin dhabin. Karaa sihiriin nama geessu falfala warra san irraayis fagaadhu. 22 ta'allama anna zawjaha wanni beekuu qabdu dubartiin jaarsi isiidhaa kun mislaha akkuma isiiti akkuma dubartiiti yuhibbu thanaa faaruu fedha namni faaruun fedha hin jiru akkuma isiin faaruu feetutti inninis faaruu fedha tana beekuu qabdi dubartiin wa ilaan shukri galatoonfachuu fedha yeroo hunda galata dirree baaftee galatoonfachuudha fedha jechuu wayas'adu bilghazali hoggaanii fi gartee maal jangaa wanni isa gammachiisu jaarsi ghazal hoggaa jan xaqqasuu mana keessatti gaa maal jettaniin wajjiin taphachuu yaani kana fedha jechuu wajji taphachuu alghazal wanni jaamu mana keessa jaarsaa jaartiin yaani waan takka wal dura fiiganii waa waliin jechuuf jecha wajji taphachuu jechuu alghazala kana ni fedha jechuu akka gartee nama jaalala haareetti akkasa waan kana ni fedha jaarsi beekuu qabdi kuma isiin feetutti fedhaa jechuu haya 23 wanni beekuu qabdu dubartiin jechuu anna qurba badaniha min badani zawjiha qaamni isii qaama jaarsa isiitti dhiyaachuun liyadeeha alaa badaniha harkisii min akbar asbaab dawaami almahabba qaamni isaanii kun walitti yeroo hunda dhiyaachuun harka walirra kaa'uun qaama walirraa dhiquun hoggaa ciisanis garaa jala wal kaayachuun jaalala fiddiya jaalala dawaam gooti jaalala fiinxa baafti jechuu qaamni isaanii yeroo hunda wal tuquun kana jechuun namni hirriiba qofaa wal hin fuudhu hoggaa ta'anis walirra ciqilfatan hoggaa nyaata godhaniis hoggaa wajjin deeman ni beeyta gaa chiis chiis qaamni isaanii danfagaatiin jechuu dubbiin maal jeetiin sii magaa yoon darsa keessa achi deeme booda waa hunda haasoitan jettanii sii galtee qaamni isaanii danfagaatiin walit dhiyaachuu qaba jechuu kophaan rafin firaasha firaasharra hoggaa rafaniis hoggaa ta'aniis walit dhiyaatanii taa'u hoggaa dhiqataniis ulaatti cufattee ifumaa kophaa dhiqachuu osoo hin taane yoo walirraa dhiqan bareedaadha jechuu maaliif rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan isaa fi haati mu'mintootaa dalagaa turan jechuudha walirraa dhiquunis wal taphachiisuunis mana hirribaa keessatti kun waan jiru jechuu طيب 24 لا تنام قبله jaarsa dura rafin إلا للضرورة yoo dirqamte malee jaarsa kee dura lafa dhooytee rafin yoo dirqamni si godhe malee jechuu dirqama yoo dirqamte rafuu ni dandeessa akka dhukkubsataa haa ta'u akka dirqamaa wanni takka ta jirtu yoo taate kuni rakkoo hin qabu namni tokko wanni ta'a jechuu yookaan gartee nama halkan dalagu faa taati tahaa jechuu inni dalagaa faa jiraachuun mala waa hedduu jira yeroo akkasii malee yeroo jaarsi mana jiru oluma baatee dura dib osuma inni alaan galle dib hirriba woo jaartiin akkanaa maal nyaanni hoggaa dhufe hirribaa kaa dhadhee mee hiraan eessa jira hirribaa kaatee jedhe digacha kuun hojii fudhadhu jetti siin ta'in akkas jaarsa dura rafin jechuu yoo dirqamaa waan dirqamaa taate malee طيب 25 تحتسب الأجر في كل أفعالها waan dalaydu hunda ajrii rabbi irraa eeggadhu hoggaa nyaata gootee waa hunda gootee uffata isaa dhiitee mana qulqulleessitee ifirraayis qulqulleessitee waa hunda dalayde kana ajrii rabbi irraa eeggadhu yoo gartee inni tolfattee kanatti kagalata hin beeknellee ta'a jaarsi gariin sii ilaal nyaata bareedaa goota galatoomin isa bira hin jirtu akkanaa jira bara nyaata bareedaa gootes galatoomin jiru yoo fuula firraa tottolchitee firraa gaa uffata bareedaa uffattee dhufte satuni mudhiina kutuu deemtii kaja'u jira jechuudha. Ati waan dalaydu hunda keessattuu ajirii rabbi irraa eeggadhu jechuudha. Waan dalaydu yeroo nyaata gootus yeroo mana qulqulleessitus yeroo uffata dhiitus yeroo if qulqulleessitus yeroo waa if diddibdullee yoo taate ajirii rabbi irraa eeggadhu jechuun baleetti tiyya. طيب waan dalaydu hunda keessatti ولا تتسخط لما تجد من تعب yeroo dadhabde hunda hin aarin hin dallanin amma nyaata gootee as dalaydee kaatee mana huccuus dhiitee manaas qulqulleessitee dalagaan tun gaa mudhiis hotti si galtee gariin dalagaa faa deemtee duggaa dalagaa deemtee dhufte huccuun isaatu wal geessee wal geessee wal geessee teessi dhiirti gariinis akkasii jira kanuma walii qabee taa'uun rabbi isaa haa qajeelchu akkasiitis rabbi isaa haa qajeelchu kan hin ta'an qabne jira waa hunda walii qabee darsa isaa teessi dhuftee eeggaa kanatti guurtee qulqulleessitee achi galtee nyaata jaa akkana itti fiddi si galtee ajrii rabbi irraa eeggalu hin dallanin waan si mudate hundattuu hin dallanin numa obseeti sawaaba rabbi irraa argatta namni obsee Ajrii isaa dachatti hirkata, obboleettii tiyya, obsi jechuudha.